الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhaggeeffattoota keenya kan Hamiltan TVdha, sagantaa lammaffaadha waa'ee salaataa irra qabannee dhiyaanneef jirra. Sagantaa dabre keessatti akkuma tuttuqnee turre, Nabi Ismaa'iliin alayhi salaatu wassalaam Rabbiin fardii salaata isarra godhee dubbannee waan turreef, as booda ammallee warreen itti aanu Ishaaqii fi Yacquub faadhaas akkanuma salaanni fardii irratti tahe ture jechuudha. Qaala tacaalaa: ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة. Akkana je'eeti Rabbiin isaan dubbate duuba. ووهبنا له إسحاق, Ibraahimiif, nabiyyicha Ibraahimiif Ishaaq kannine, ويعقوب نافلة, Yaquub ammaas kannineef jechu, ilma ilmaa jechu. Yaquubiin ilma Ishaaqi, ilma ilmaati, نافلة dabalataan jechuudha. Jarri kun hundinuu وكلا جعلنا صالحين, jara hunda warra gaggaariidha goone. Nullee warra saaliha gaggaarii sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Jara gaggaariidha goone jeeti Rabbiin olaanaa ta'e jara kana dubbatee ture. Kanaaf nullee warra saaliha san nu haa taasisu. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا, jara dureedha goone jaabar. يهدون بأمرنا, kan nama qaceelchanii namaan deeman. Akkamitti jennaan, ajajuma keenyaan namaan deeman jechuu. Ajajuma Rabbiitiin nama namaan deemuutu arrallee karaa ambiyaadhaa dhaala waan taheef, ajaja Rabbiitiin warra deemu nu haa taasisu. يهدون بأمرنا, kan amrii teenyaan nama qaceelchan jeen Rabbiin. وأوحينا إليهم فعل الخيرات, khayrii dalaguu wahiidha dabarsineefi, وإقام الصلاة. Bokki nuti deemnuuf as waan ta'eef, salaata gadhaabuudha gartee wahii itti dabarsineeya. فعل الخيرات وإقام الصلاة, dalagaa gartee khayrii dalaguu fi salaata gadhaabuudha Rabbiin wahii itti dabarse jara kanatti. Tanaafuu salaanni waan jabduudha kan ambiyaan qabatanii eega durirraa kaasanii xiqqaanis irra guddataadha, dhaamsa walii dabarsaadha jiraatan jechuudha. Salaanni waan jabaa akka ta'e aayanni kun nuuf ibsiti jechuudha. وقال في قصة زكريا, waa'ee Zakariyaa keessatti akkana je'eeti Qur'aanni dubbatee ture jechuu. Nabi Zakariyaan عليه الصلاة والسلام nama ilma dhabee ture yeroo hedduu. Kana eega ilma dhabee ture booda ilma arkattee Rabbiin isaan je'ee itti waahii goonaan, dhugoomsu dhiiroo akkami jechuun keessa dhufte. Malaayikaan itti lallabdee. قال تعالى: فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. Malaayikaan itti lallabde haala Zakariyaan qallaa keessa dhaabbatee ibaadaa isaa godhu jiruuni itti lallabde jechuudha. وهو قائم يصلي في المحراب, haala dhaabbatee salaata jiruun. انظر حال هذا الأنبياء، انظر حال هذا النبي عليه الصلاة والسلام. Mee haala nabiyyichaa kana Zakariyaa haalaallu dhaabbateeti salaata, rakkoonlee ittuma himata. Kanaaf nam tokko yoo rakkatees dhaabbatanii salaatanii rakkoo fi akka furmaanni godhamu Rabbi kadhatuun barbaachisaadha. Salaanni kanuma kunoo Zakariyyattis dhaamame kana kani Rabbiin وهو قائم يصلي في المحراب jee irraa hime kanaa jechuu. Tanaaf salaanni waan jabduudha jechuu duuba. وكانت الصلاة فريضة على موسى. Nafsihi Muusaadhaas nabiyyicha guddaa kan kitaabni Tawraat irra buufame kanaas salaan irratti fardii taateeti jirti. Mataa isaa irratti fardii taatee, heysu qarrabahu najiyyan wa kallamahu takliima, gizee Rabbiin fitti as dhiheeyse kan maqoo baheen, wa kallamahu takliimaa, kan jecha isaatiin isa dubbise. Rabbii olaanaa ta'e nabi Muusaa ni dubbise jechuu. Odoo jahmiyyaalleen mu'tazilaalleen inkaaraadhaa oolte, warri isaan fakkaatulleen, Rabbiin olaanaa ta'e nabi Muusaa afaanuma isaatiin dubbisee, namni dubbii tana hin fudhannelleen yoo kaafira tahe malee, firqaa daallaa yoo tahe malee akka hin jirre asumaaniin dhaamsa dabarsaa. Fakaana ni tahe awwalu maftaradahu calayhi ba'da tawxiidi, jalqabni waan Rabbiin irra fardii godhe eega tawxiidaati nabi Muusaa jechuudha alayhi salaatu wassalaami salaata jechuu. وقال تعالى مخاطبا لموسى، ربي موسى دبسها هالتين أكنا جين Rabbiin olaan min gayri turjumaanin, simaa baluudhaan malatti kan isa dubbise jechuu. Fastamic limaa yuuhaa innanii ana Allah laa ilaaha illaa ana fa'abudnii wa aqimi salaata lidhikrii, akkana jeen. Fastamic limaa yuuhaa, waan sitti wahyiin godhamu dhaggeeyfadhu. Innanii ana Allaah, an Allaah jechuudha Rabbiin olaanaa ta'e itti dabarse. Laa ilaaha illaa ana, gabbaramaan haqaa ana malee hin jiru jechuudha itti dabarse. As boodaa eega kalimaa ikhlaasaa tanaati fa'abudnii, na gabbari jeen. Wanni Rabbiin gabbaran kalimaa tawhiidaa takkittii tana. Achi boodaa hoo maal dhaameef? Wa aqimi salaata lidhikrii, salaata gadi dhaabi, jabeeysi, lidhikrii, yaadannaa tiyyaaf je'eeti nabi Muusaadhatti salaata fardii tahuu ajajaan itti dabarse jechuu. Salaanni kunoo anbiyaa hundarrattu akkanatti dirqama taasifamaa jira. Kanaafuu salaanni waan fardiidha, akkaan eeggatanii salaatuudhaatu barbaachisaadha jechuu. Lam yabda kaliimahu Muusaa fariidatan awwala minha, Rabbiin gizee dubbatu eega tawhiidaati, eega fa'budni, na gabbari je'een booda wanni takkalleen tatti aanse waan hin jirreef salaata kana qofa malee beekkamuudha qaba. Maal je'een? Wa aqimi salaata li zikrii, na yaadatuudhaaf salaata gad dhaabi. Salaanni yoo hin irraanfatin, yoo hin rafin namarraa hin bu'u jechuu daliila jabaadha nuuf taha obboleeyyan islaamaa. Kanaaf fadalla, dubbiin tun nama qaceelche, alaa anna lissalaati manzilatan kabiiratan fil islaam, salaata kana sadarkaa guddaa islaamummaa keessaa akka qabu ibsa guddaadha nuu kanna Aayanni Rabbiin ol'aanaa ta'e nabi Muusaa ajaje kun jechuudha. Eydan, ammumallee itti deebinee, kaanati salaatu fariidatan alaa Muusaa wa qawmih, ammallee nabi Muusaadhaa fi orma isaa irratti salaanni fardii godhamteeti jirti. Wa awwalu maa umira bihi Muusaa, jalqabni waan Muusaan itti ajajame, an ya'mura banii Israa'iila, banii Israa'iil ajajuudhatti, Ba'da an aamanuu bihi as-salaa, eega toohidummaa Rabbiitti amananii, jalqabni wanni Muusaan itti ajajame banii Israa'iil ajajuudhatti salaata kana jechu. Gaafa Fir'awnaan addunyaa tanarratti ana rabbukumul a'laa, ani Rabbi ol aanaa tahe ana gabbaruu qabdan je'e, kan Muusaan ati Rabbi ol aanaa tahee miti je'eeni qabsoon isaa fi Fir'awna jidduudhatti taate san, Banii Israa'iil nabi Muusaan fuudhee yoggaa bahariin bahee biyyoota Tihaamaa gammoojjiidhatti Shaamitti waliin bahan, dhaamsi dhaamsi gartee Rabbiin olaanaa tahe Muusaa Banii Israa'iil ajaji je'eenii itti himee, tokkoffaan Ba'da an aamanuu bihi eega toohiida qabatan booda assalaatu salaata jechuu. Faqaala ta'aalaa Rabbiin olaanaa ta'e ni je'e. Wa awhaynaa ilaa Muusaa wa akhiih an tabawwa'aa liqawmikumaa bimisra buyuutan waj'aluu buyuutakum qiblah wa aqiimu ssalaah akkana je'een. Wa awhaynaa ilaa Muusaa Nabi Muusaadhatti wahyii fi ajaja dabarsinee turre. Wa akhiihi obboleeysa isaa Haaruunittillee an tabawwa'aa liqawmikumaa bimisra magaalattiitti biyya teeysan orma keeysaniif qopheeysaa taa'aa buyuutan manneen waja'aluu buyuutakum qiblah karaa qiblaarra manneen keeysan deebisaa wa aqiimu salaah mahalla shaahidiin asi salaata gadi jabeeysaa jechuudha ajaja dabarse jechuudha. Rabbiin ol'aanaa ta'e Nabi Muusaa fi Haaruunitti, aleyhima salaatu wassalaam, dhaamsa gurguddaa salaataa kana gadi jabeeyse qawmii isaattillee jechuudha. Duuba kanaafuu wa aqiimu salaata salaata gad dhaabaa je'eeti Muusaadhaa fi qawmii isaatii Haaruunillee walumaan ajaja dabarsee jira jechuudha. Tanaafuu salaanni waan fardiidha, waan jabduudha, waan namni laaffisuu qabuu miti. Obboleeyyan kiyya akkaan akkaan hamilee gootanii gara salaataa kanatti daddafuun amrii barbaachisaadha yaa obboleeysa kiyya. Waftarada alaa Iisaa aleyhi salaatu wassalaam Rabbiin salaata jabina irraa waan ta'e Nabi Iisaa irrattis fardiidha godhe akkuma Nabi Muhammad irratti fardii godhetti aleyhi salaatu wassalaam. Wamimmaa yadullu alaa fardihimaa aleyh fardihaa aleyh waan salaanni Nabi Iisaa irratti fardii ta'e namaa himu Maa haka Allaahu ta'aalaa anhu aleyhi salaatu wassalaam waan Rabbiin ol'aanaa ta'e Nabii Iisaa irraa hime nagaya rahmanni isarratti haa jiraatu hiina takallama fil mahdi sabiyyaa gizee ijoollummaadhaan inni siree hodhaa keessatti siree ijoollummaa keessatti gartee ture san achitti dubbate san jechu annahu qaal Akkana jee nabi Iisaan aleyhi salaatu wassalaam kan yahuudaan jibbitu san kani gartee maryamaan ee dhiiraan maletti dhalte sun akkana jee yoggaa isaan ati yaa maryamu maa kaana abuuki imra'a soo'in abbaan keetillee waa nama badaa miti wamaa kaanat ummuki baghiyyaa haati teetilleen sharmuuxaa miti Eeysaa fuutee fidde ilma kana yoggaa ja'aniin mucaa kana Rabbiin ol'aanaa tahe Maryamiin ati jalaan dubbatinhi innii nazartu lirrahmaani sooman arrahmaaniifin soomana dubbachuu dhabuu nazrii qodhaaf irra godhee jira ji'iini jalaa us gizee Rabbiin je'een Duuba mucaa Rabbiin dubbise jechuudha siree ijoollummaa keessatti. Akkana je'e, Qaala innii Abdullaahi aataaniya alkitaaba waja'alanii nabiyyaa Ani gabricha Rabbiiti. Waa waaqaa miti ilma waaqaatisii miti jechuuf je'a bar. Aataaniya alkitaaba Rabbiin kitaaba naaf kannee waja'alanii nabiyyan anbiyaa na godhe. Wa-awsaanii bis-salaati waz-zakaati Salaataa fi zakaadhaas dhaamsa naa dabarse. Maa dumtu hayyaa hammaan lubbuu tiyyaan jiraadhe je'eeti salaata kana duuba xiqqeenyaan nabi Iisaadhatti dhaamame jechuudha salaanni. Akka inni Rabbiin itti dhaame nabi Iisaan afaan isaatiin siree ijoollummaa xiqqeenya keessatti dubbate. Namni xiqqeenyaan salaatarraa illee akkuma isaa kanatti ilmaan keenyallee ka jammaree xiqqeenyaan salaata kanarra jajjabaatee akka Iisaan akkanatti xiqqeenyaan salaata kanarra guddatetti ilmaan keenya hundaahuu ka salaatarra guddatu Rabbi nuuf haa taasisu. Joollee xixiqqoollee salaata kana qabatanii guddisuun barbaachisaadha. Obboleeyyan keenya sagantaa kiyya asumattiin isiniif dhaaba. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu.